Asha markafuni akam jirtu daawwattu takeenya kun qophii alangee kan torbaanitti yeroo tokko isin bira ga'udha. Qophiin alangee keenya kan guyyaa har'aa dhimma tajaajila seeraa bilisaa irratti kan xiyyeeffatu ta'a. Marii kanaa fi keessummoota lama as istuudiyootti affeeradhee jira. Keessummaan keenya kan jalqaba aadde Laayilaa Mahammad jedhamu biiroo abbaa alangaa waliigalaa Oromiyaatti. Abbaa alangaa naannootti keessummaan keenya kan lammataa ammoo obbo Habtaamuu Magarsaa jedhamu. Waajjira abbaa alangaa magaalaa Shaggaritti daayirektarooti dhimmoota hariiroo hawaasaati. Mariisaa kan isin wajjin turan ammoo Haayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti nu faana turan affeerraa keenya. Keessummoota keenya waamicha keenya kabajatanii asitti waan nuuf argamtaniif ulfaadhaa galatoomas niin jedha. Dhimma tajaajila seeraa bilisaa kanarratti kan haasofnu guyyaa irra mee hiikoo isaa irra haa kaanu. Tajaajila seeraa bilisaa jechuun maal jechuudha? Eenyuuf kennama tajaajilli akkanaa kun? Tajaajila seeraa bilisaa yeroo jennu dura isaa kan jiru tajaajila seeraatu jira jechaadha. Tajaajila seeraa kennamu bilisaan argachuu jechaadha. Tajaajilli seeraa ammoo maali yeroo jennu hojii ogummaa ogeessota seeraatiin kennamu. Kunis maal inni ogeessa seeraa dhaabbilee yookaan kolleejii yuunivarsiitota irraa qaama beekamtii qaburraa ogummaa seeraatiin eebbifame. Tajaajila kana kennu jechaadha. Tajaajilli kun bal'aadha jechaadha. Tajaajilli deeggarsa seeraa bilisaa tajaajila seeraa qaamolee ogummaa seeraatiin kennamu ta'ee qaamolee kanammoo tajaajila kana kaffaltiidhaan ogeessotti kun kan kennan jechaadha. Akkuma ogummaa fayyaa abukaatotaan maaliin kennama tajaajila kana qaamolee kana kaffaltii kanaan argachuu hin dandeenyeef gama mirga haqaa isaanii eeguudhaan jechaadha. Kan eegamu kan egaa tajaajilli kun eenyufaaf kennama kan jedhu wal qabate mirgi haqa argachuu daangaa malee lammiilee hundaaf kan eegamedha. Haa ta'uuti tajaajila kana lammii hundaaf kennu waan hin danda'amnee fi tajaajila kana qaamolee gaafatan jechuun harka qalleeyyii akkuma maqaa isaa irraa tajaajilli kun bilisaan kennama waan ta'eef harka qalleeyyii qaamolee miidhamtoota gaafa jedhu. Umurii isaaniitiin daa'imman fudhachuu dandeenya, maanguddoota fudhachuu dandeenya, dubartummaa isaaniitiin dubartoota namoota miidhaa yakkaatiif saaxilamoo ta'an erga miidhaa yakkaa irra ga'e tajaajila kanaan mirgi haqa argachuu isaanii sababa tajaajila kana ofii akkaataa barbaadan ogeessa barbaadan qacaratanii argachuu hin dandeenye naqii isaanii akka hin dabneef tajaajila kana akka argataniif kan taasifamudha jechaadha. Kanaaf qaamoleen kun adda durummaadhaan. Tajaajilli kun kan kennamuuf isaan kana. Bu'uura seeraa qabaa tajaajilli kun? Egaa tajaajilli seeraa bilisaa bu'uura seeraa qabaa yoo jenne qaba jechuu dandeenya jechaadha. Kana maalirraa kaasnaa heera mootummaa federaalaa biyya keenyaa keewwata 37 jalatti mirga haqa argachuu lammiileetu jira jechaadha. Lammiileen dhimma mana murtiitti dhiyaatee haqa murtii argachuu danda'u haqaan mana murtiitti dhiyeef argachuu danda'u. Deebi'ee keewwata 25 irratti mirga walqixxummaatu jira jechaadha. Sababa qabeenyaatiin sababa adda addaatiin mirga kana dhabuun qaban. Kanaaf bu'uura heeraa qabaa. Naannoo dhimmoota yakka wajjin wal qabsiisnee olaalle naannoo keewwata 25 abukaatoo ofii filatanii bakka bu'anii dhimma isaanii hordofachuuf mirga heeraan kennameef qabu. Bakka ofii buufachuu hin dandeenyetti immoo baasii mootummaatiin bakka bu'ee akka laalamuuf ta'a. Sanadoota idil-addunyaa biyyi keenya mallatteessite keessatti illee miqee argachuu jira jechuudha. Heera mootummaa irraa yeroo baanu immoo labsii mana hojii abbaa alangaa biiroo abbaa alangaa hundeessuuf ba'eef aangoo isaatu labsii 2014 jalatti aangoo biiroo kanaaf kenname keewwata 7 naannoo keewwata 40 jalatti namoota himannaa hariiroo hawaasaa dhiyeeffachuudhaaf dandeettii hin qabneef tajaajila kana akka argatan hin godhaa akka kennamuuf isin taasisa jedha. Naannoo dhimmoota yakka wajjinis wal qabate. Naannoo mana murtiitti labsiin hundee 2016 labsii aangoo manneen murtii naannoo Oromiyaa xumurratti taa'e naannoo keewwata 39 irratti tajaajila abukaatoo ittisaa dhimmoota yakkaa irratti ulaagaan taa'e akkuma jiru ta'ee kan kennamu ta'uunsaa waan jiruuf akka waliigalaatti tajaajila deeggarsa seeraa bilisaa bifa faffaca'eenis yoo ta'e bu'uura heeraa irraa kaasee kan jiru ta'uusaati. Haa ta'uuti seerri kompireensiif ta'e kana hunda tajaajila seeraa bilisaa ittiin gavarnu goonu jechaadha. Bakka tokkotti kompaayil ta'e garuu ammaaf akka kan hin jirre ta'uusaati jechaadha. Baay'ee gaariidha. Mee aadde Laayilaa, tajaajilli seeraa bilisaa kun namoota dandeettii yookaan humna maallaqaa hin qabneef irra caalaa kan kennamu keessaayyuu dubartootaaf ijoollee manneen barnootaa keessa jiran ta'uu danda'a.
isaan kan namoonni kun humna dhabeeyyii ta'uu isaanii akkaataa kamiin qulqulleeffamaniiti abukaatoon isaaniif dhaabbata wanta jedhame. Maanguddoonni jiru, dubartoonni jiru, daa'immanni jiru, harka qalleeyyiin jira kan tajaajila kan argachuu qabu. Kanaaf jarri kun ragaa kana isaa fidatu qaama dhimmi ilaallatu irraa fidatu. Harka qalleeyyiin harka qalleeyyii ta'uu isaaniitiin hawaasummaa gandaarraa warra qabeenyummaa isaaniif xalaya hawaasummaa gandaarraa fidatu. Warri kaan immoo qaama ilaalama kan maanguddoo yoo ta'e biiroo hawaasummaa irraa fidatu. Kan dubartootas akkuma kana qaama ilaallatu irraa harka qalleeyyii ta'uu isaanii xalayaa fidatanii erga xalayaan sun dhufee iyyatanii booda tajaajilli kun akka kennamuuf taasifama jechuudha. Akka naannoo Oromiyaatti jechuudha tajaajilli seeraa bilisaa kun yeroo ammaa kana maal fakkaata? Sadarkaa maalirra jira jechuu hin dandeenye? Akkaataa kamiin kennamaa jira tajaajilli seeraa kun? Tajaajilli deeggarsa seeraa bilisaa kun kennamaa jira. Hanga tokko kennamaa jira. Garuu akkaataa barbaadameen namni nama fayyadamuu qabuuf. Nama fayyadamuu qabu sun akka itti fayyadamu taasisuudhaaf hanqinni qaba. Waggatti ammaa harka qalleeyyii meeqaaf hin kennama ammaa tajaajilli seeraa bilisaa kun guutumaan guutuutti fiigarii isaa yaadachuu dhiisuu dandeettu garuu bal'inni isaa akkaataa kamiin ilaaltu? Amma ta'e amma kan biiroo keenyatti hojjetamaa jiru dhufanii iyyatu. Warra iyyateetu amma warra hubannoo isaa warra beekantu dhufanii iyyatu. Yeroo iyyatan abukaatootu ramadamaaf gara godinaattis haa ta'u. Biroo asittis yoo naannoo irrattis yoo jiraatan abukaatoon ni ramadamuuf. Namni hin iyyanne garuu namni hin beekne immoo baay'eetu jira. Akka hawaasa bal'aatu jira naannoo Oromiyaa keessatti. Namoonni sun immoo haqni isaanii dabee achubatti hafuu danda'u. Isarra darbee akkuma sila kaasne namoonni abukaatoo dhaabbatanii haqa isaanii haqa argachuu danda'antu al tokko tokko loowee dhufee itti fayyadamuutu jira. Itti fayyadamuun jiraachuu danda'a. Kun maalirraa kaa'a? Wanta tokko yeroo haasofnu qorannoo irratti hundoofne haasawu qabna. Garuu qorannoon akkas jedhu yoo hin jiraanne illee sirriitti qorannoon yoo addan baafanne rakkoon akkasii akka jiru woxineen kun osoo hojjetamiin dura qorannoowwan gaggeeffaman keessatti kan akka hirkichisan jiru jechuudha. Kanaaf rakkoonni akkasii jira jechuudha. Mee obbo Abtaamu keessayyuu biyya kana keessatti harka qalleeyyii baay'eetu jira. Isaan kunniin haqni isaanii akka kabajamuu fi tajaajila seeraa bilisaa ni kennama. Kun seera mootummaa irraa kaasee seerotaa fi hojummoota adda addaa irra jira waan ta'eef akka magaalaa Shaggaritti tajaajilli seeraa bilisaa kun akkaataa kamiin kennamaa jira? Maal fakkaata? Sadarkaa maalirra jira waan ta'eef? Tole, tajaajilli seeraa bilisaa egaa duruma akka kaasne biiroo abbaa langaa irraa kaasee daayirektoreetiin dhimmoota hariiroo hawaasa dantaa uummataa fi mootummaa gurmaa'ee jira. Hojiin kun silaa rakkuma inni qabu akkasuma malee karoora biiroo abbaa langaa fi caasaa isaa hanga aanaatti jiru keessatti akka hojii ijoo tokkotti qabameetu kan hin hojjetamaa jiru jechaa dha. Kanaaf lakkoofsisaa guddaadha. Akka Shaggaritti fakkeenyumaaf kaasuuf magaalota gurguddaadha naannoo kanarra kan jiru abukaatoodhaan hangamtu kennama. Wiirtuu kenniinsa tajaajila seeraa bilisaa kan jenne kanneen sila yuunivarsiitii naannoo Finfinnee dabalatee naannoo sanatti kan kennan jiru abbaa alangaatiin qaamoleen kun adda baba'ee ga'ee ga'ee isaaniitiin naannoo uummata 3,000 akkas ta'uuf kennuudhaaf bara kana karoorfamee kan irratti hojjetamaa jiru akkuma qabatama Shaggar qofatti. Kun egaa guutuu Oromiyaatti godinaalee qabnuu fi magaala qabnu irratti yoo ilaalan lakkoofsisaa guddaadha. Hojiin kun illee jala bu'amee tokko sadarkaa taanaa hoogganaa biirootti kan hordofamu. Ta'ee gabaasisaa yeroo yeroodhaan jechaadha. Qabatamaadhaan kan ilaalamaa jiru kan jiru ta'uusaati jechaadha. Kana baranii qaama miidhamtoota yeroo hubannaa argatanii dhufanii tajaajila kana argachuudhaaf fedhiin jiru bal'inaan kan dhufaa jiru ta'uusaati jechaadha. Kanaaf hojii guddaadha kan hojjetamaa jiru. Kan jechaa jirru qaamni as keessatti ga'ee qabu abukaatoo dabalatee wiirtuu keenyas tajaajila dabalatee hojimaata bakka qindaa'e tokkoon dhiyootti deemame gaarii ta'aadha. Maaliif akka biyyaatti qaamoleen amma fakkeenyaaf. Waldaa ogeessota seera dubartoota Itoophiyaa yoo fudhatte akka biyyaatti miidhaa dubartootaaf daa'imarra mirga isaanii kabachiisuu wal qabate waan guddaadha kan hojjetamaa jiru. Kanaaf dhaabbilee miti mootummaa adda addaallee hojii kanarrattis bobba'anii kan hojjetan waanta ta'eef sadarkaa mana hojii keenyattis kutaa magaalaa irratti dabalatee karooraan qabamee hojiirratti hojjetamaa jirudha. Hojimaatuma waajjirri biiroon abbaa langaa waliigalaa Oromiyaa qajeelfama isin dura kaasaa turtan saniini abukaatoon tokko. Dirqama tajaajila seeraa bilisaa kennuu kana ni qaba manneen yuunivarsiitiiwwan ni kennu kennamaa jiraachuu isaa akkaataa kamiin hordoftanii wanna gootamme. Tajaajilli kun bifa akkuma sila Abtaamuun kaase
seran noji kenya tille angu mana noji kenya jalan ratile jira adems director itin toko mo tajajala kana kan ken nujira avokato ni mo nujalati kani namus insanis marisa kan ogana mo chura kanaf namun kun yoro yata ni tajajala kan ken na majira in ken na tajajala kun yoro fani yata na avokato tala ambare fami ta akade garuni tasifama garum akatan ordofin sama saati me kenne galme me karatte kenne kanjarusan ordofin sana taasi sura rakko to jura rakko mali ja hojuma ta tun dirir hojuma ni diriru qabatu da kamitte akka tajajil libil saasi ra kun kenna muqab enyu to kenna muq akka qabu saati me katte kenna ma mo kanjaru gaba ta salle ordoru furaf na marakkasam kun rakko kana rankan ke birona balanga wali gala wajuma ta kana dirisu jura aftata finni gore jira wutine ko pese jira wutine sirna to no tajajala diga sira bilisa kan jira wutine sun ko pai gara qama dim milalu gara wajira president jerbe jira gara wutine ci sun imir kanof ordor fir makana fi to no kana ta sura fi kani hojata ma jiru daga gara fondorat amma gara wajin sa hala barbade min hala gutum ma hojata ma jiru wani hojata ne mu sa mata sa qabachu danda ojman ni kunis walin dirrefta ubannun na qama hawasalle ar diburanda sritikenna mawanin tanif bobtamu kesayu akuma dro kasa turechuda abukatoni tajajele sira bilisa kenu dafi dirqab kara sira tikenna mejira garu hojmata isa ittinto atu qabdu qabata badanammo abukatoni dimma kanetti gafatu madan fudatani hojeta jiru wanda jedume tole takoma make ga tajajil kuni wajira balanga fta hasansa biro kase anga anat jiru gamatokkon bidamto tayakka akuma selakas neke sa sang tajajil tokko kan argatani da inkenna dubar tajajil sera bilisa wajira balanga kisa tinkenna akuma balanga leilan kaste ulaga wanjiran sana gutatani arkakalli ta usani dimicharra danta qabachu usani erga mirkani fatani fidani boda wajira abalanga tikenna majira tajajilikun yero yero danis adura bulchin sa haqa yakarat qofo jita tore wajira abalanga jita dimmo tariro wasaw jin sergol qabate defe yero yero das director ta ko kasen ogana mabirora tajajilakan ballinan kenna mala kan injiru gama abukato tiyodebini akuma majaram labsi tino gana manqabu labsi abukato tanan noromiya keset dirqama irratay kesatuk abukato tokko yotiqate wagatti tajajila sira bilisa saati shantama fi saulif kinno kaqabu tuma mejira jechada garu ugumatti qabatamat abukato tijiran tajajila kana kenna jiru yujenne wolfakata miti kunis malra madda akuma drake hojmati itino gana mu akka ulagat dugadu bachu flepsisa ne keset heye masani wogga wogga na rifachu da fabukaton dirqama tajajila bilisa kana saati shanta makennu zani raga di efachu da kan isan qabanni falmin kun kan geggefo manamurti ratti geggefama wajira abalanga tin arka qalliyi kan wa hunda ofittu fudate ojechu andandenyi abalanga gara abukato takana tirotti qajel famanjuru dirqama san qaban kana ratun dai bakka di fatamit de mame tajajil kun akake nda mudira met abukato nin kenna bakka bakka tigaru manamurti dubarra ragan kun kenna musa kan targisi so galmi ratti falmin kun geggefame in efata jecha abukato yero heye makana harisu ato digaru sirni tawanno fordo fisa qawwa wan qabuf le dambi of dende akaw ganuf biro na balanga witene kana ko pesete de majra malif bifawol fakkatun abukato ti hund dirqama kana baajru yojen negaru qabata manjru baanjrani achati qaba kan dirqama sa malif lamum mada seeranu ton tane ogum mada ogum ma sa niti ogum ma saf ka jamaata ya manamaata e tajajila kana kenken nujra even saati shan tama bisa ol deme kan kenujra kan dirqama masasa na mon bane wanjruf sirnati godani tajajila kana la milena karaga tangochufmo witinen kopai motu ma diate jira ne ko gafa ndur dafa mana murti wali kala romati mo wajira biro balanga tu ordo fadi makana ega ko labsi ratti kan yema bukatos kan kenu biro balanga ti yema bukatos in kenna yema sani bakka badin jiru tetarkan fi fudata dimmo ta kana wanta te sirni ordo fisa kallati na biro balanga lalat hata uti biro kana kiretes ko fa kana fumiti ya chada tajajil ko walit qabate deema mana murti radi ata raga tajajila kana chitike dinir ras jedame galmi ratis di ata wanta te kana
akata siratin biro abba langa kallati nailalla tu yumale waldana bukato tananno kenya sinjuru kun walin tamik ndominan emojeta mbarbadu seran garu dimma kana hordofu wajmata tigochun biro abba langa lalla tamalif heye makan kenu isa tajajila kana argachu fille bakabu isa mamilarra kanu matajajila bilisan aladufan biro abba langa fasa satte diatani tikanisan argatani kana afummo wajmata ittin tajajila kana kenu sani dirqama kana bawu sani ilalam biro na balanga ordofuf dirqama sera irrejruf hojmat ammeje chajru ko witine dande garame qoranno dangara sanatte de mama da kanjru jetta bay gare ne adleela ke sayu university onille tajajila sera bilisa kana niked no wanta efi university onni akka institution ni tokotte yechuda yerodo mai sane tole akka tarma fede sane tin kenmo hojman ni san tin kenen kai tin to atam kai tin hordo famanjira akka biro abba langa wali galatti wantisin bektani fisin hordo ta yojrate akka biro abba langa wali galatti university tonni ayya madda furatu nubra ayya madda wakatu ma furatu kenno kwedno friso sane konordo biro abba langa ra biro abba langa in kenna jarri kenna jurumo kenna jiranu kanjeru iyenno ni sero rufu gara gara jarat kan kajelfamu gara university kan dable civility ngajelfama jere harka kallee kana abatani gabasasa biro ni gabaswechura ala kana ni kana dofama jerani tale ke sayu tefanno kenemo qama midamtota dubartota jiro ke sayu worra qama midamtota fi ahma isane sinit dufan edomo selatari akkatani yokan hojman gara isane dattanille rakko isane ubattani abukaton tin abamu futujira eganu takashagaritti biironis kan gocha jiru qamule amrawuchistu mutumma addada tu jiru interesti kan ratta kan jota biro imma hojeta fa wasumma romi afda jiru ndesu qama midam tota jul qabate biro imma dubartota fa daimani merga daimani dubartota jul qabate nanno hospitalotat tajajilli kenna mukun bifaqin dai akka kenna mu hojeta majira nota kashagarit sanada walu barna kopi fanne tu kan jiru jacha mali fi qama kana wajin kan olu isani gara sanati rosan deema gara kinya takasat senti qajelchan qamule kan man fakata hubanna nu mata namne haqnesa kesayyo harka qalle isaf jechuda motuman itigafatuma fudate haqa isa kabachi so fakate itideem mirga akasi ile akaqabu beka umanni gabar badabu timbeku so beke yairu yae gafatasilla amma namuma beku beku turu fajira kanna wa hankino wonno injira hankino wonno jira hankino wonno kanammo kan kenno seranis kanange feme biro abalanga wali galati wonno sera kenno ra se biro abalanga wali galafi casalin sadar kan jira hundumtu wonno sera kenno ra fange famani jiru wonno sera kana sirritti akka barbade mit hubanno qaba kan de cisu mit yaw qaronno ni waddo addabo batelle akka sitti sirritti beka kan de cisu mit baye akka biro tuma lojita jirturesin tari gama hubanno isane kana ulka sudan akka mirga isane gafatan gochuda akka biro kan ojetamu atokofa hubanno sakar katan tasisu hubanno akka kenam media ran satau kallati ran satau midiale addati fayyo demu anisatawu wannon tajajela degersera bilisa gama motumatin degerame akakenna majuru akabek mumatni aqasa kabachi suraf akabeku tasisun irrettojeta majira wannoni shiroda baye metadureni irretti filetame irrettojeta majira garu adem sarajira kasitti ndundu wirgasa beke wanno kan tifayeda majira ikanjeru sun ya akuma gafitti qabame chura irretto jota majiraacho hojim tubanno sera wali galaumu ango fi dirqama biro abalanga fcasa sakeessa tokko isa dumati jechu ndando akana no tsakabe yatte si institution moto makeessa atauti ubanno kun kallatti addada tinkenna mata dureen irretti bocame barreefamni qopaye di mata jala sera irretti kenna mera wanje almost kabata madan roki sudi sudan data kambra karanu tawa sabra gaudan dinyo tokko charteri lamile wada tin awasaf gallu qamna jechada tajajila malikeni na wajirkeenya isinira dirqama malite gama nurra maltu jira malgu tan yo dufa malfu ata kanjiru charteri lamile bifa brochure tinis qopesine karatora media le wajirchatinis
gadi lakkisna jecha kutan wajralen kenya kutama galara jiran kallatti dan awasa ke sakabata mara anolu achitti tajajila kana akakennam hubanno kun umama jira hatauti dugumatti hawas wan kana bekira jende anqinni jira wajra balanga yero jira bukani sani timbegan dimma haqayakka dimota mi daya ka walqabatan police wajin qorachu imachu mana murti tide yesu dimma kana ratti bayina focus kan godu wajin brass rarkana no tero do fodi mi addada yo jira telle amma wogota lama asgaru abana langa dantaw mataf motu ma bakabuy dimma riro awasa arka qalliyi bakabuy dimma hariro awasa falmu sadarka jil qabbi rajrun so chinjiru gari ammasgaru ubannon kun ballinan kennamu tirajira ta jechada ubannon kun ballina yo kenname rakowan selajen dirqama abukato ti seram bo qabanille ummatne deke gafi kana ballina yo diya te namon debragau yo ban dangate ti demun danda amawan jiru kana jira nanno bannorat ballina ti demurat ina faga anje dun qaba kambrame yo boaptamu qormat li yakamitu ismudata ama fakenya fi duralle ka satre wa abukato ma kana le welkabate ubanno hawasni qabon le welkabate te qormatli addadda ka wadanda me isin qabata madan akka magala shagaritti sakka nanu tis wotti sin akka ogesatti le hubatten malida tajajila kana yola le fedi injiru gudda tajajila kana barbaacho daf kan injiru gudda da challenge kan taw tokko hojmata jal qabajenne kana jecha malifi dumikun falmi gafajet dimma qabeñ mirga dantana ma juwa wal qabato wantate hojmata ittin ogana mu ifate barbada kana fojin kun akata barbada mun debu dabu sarat ogesote sera kunis gama avocado siolalle hanga kan tedebu kan ame rakko hojmata ifate diriru dabu sati kambran wogota lama as biro balanga ojiari ro wasairga egalias tajajila balada kan kenna ma jiru jecha harka qalleyin kutana wasa selajenni qama midamto tajenni kan kasni sana dabalate tajajila balada kan kenna ma jiru kana kisete challenge injiru madde finance mata salle kan barbadu jira jecha dimoti kun harka qalleyi tanan almost mana murti tikafaltin kafalam injiru galme success stadium of ogumma makana mirkane city kanat itdeemtu hata uti nanno adda darraq raga qama adda dabra jiru danta sani waami dukan barbaade kana qende stadium humna nama barbaada humna nama baldina nanno kana ratte bobbe fedi jiru wajin wanti jiru rakisada danta sani kana sragan itti mirkane setu jecha baayen sani ragawan kana le bakatto farkan qamne tu jira dugasu qabani ragawan kun bakka daddat qama daddar katti mencei bakka tijrufi danta daimani ujiwal qabate qabeyni sani qama daddatin alitti mencewan jiruf dimoti kun challenge ida jechu warbade adilayla asratti kandabaltan qormatile tajajila kenna tajajila sira bilisa kenno kana wal qabate te qormatile nakka ziyu simudat maani qormatile no mudatane tokofa hojmat ni kun jiraachu dabo miman diruru malifi tajajilli serabili sairo avocado rankenna matajajilli sunero baye avocado ne tajajilla serabili sa ro kenni jaramu hojman ni sanjuru tokofa mali lakama kanjaru galmera lakamo mo satinsa ma akabit lakama kanjaru man dawanin jirref gabasni to akatatatti gabasa bumira gansa le wanin jirref kormani ni guddan hojmata diruru buti nibiranimmo ummanille hubanno dabura ngafachura milga sagaf milga milga argachu hera motu marat serota daddarat taaye juro kana gara ojitti kuraf hubanno dabudanda umman hubanno dabudanda wante hubanno sadarka biro abalanga chafi chasa sadarka njiru undumtu hubanno sirite kennu abun sujira sedi namni mirga saga fachura wonno sara sedi taddabase wonno sanargate ufe gafi kana gafate mirga saga akatti fayyada mutasi sura inni kanimmo qamolen raga raga kenan raga sele jennesan garka kalleyira dai mara umankabani da avocado da bachun danda ni kanjeru sanara qamni raga sel kainusun haga kabessan kennu abutujira malif nama kafalu dandau
nama haka sa avokato da abbachu dande kabechi su dande u to alto koto kurve akasiti gafi kana kasa wante harka kalleye ta usanif daima ta usani mangudu ta usanifi avokato da unfada abbachu dande kinta usaniti raga haka besate argachu da bunjira wano argachu da bunjira warrota kana haka kurumata tikan kawachu na hojumata diriru abun wanti ni guddani ma hojumata diriru abutu ni guddani wanama asikerat dabalata wanno jurras darbe qamum ti dendeti qab fakenya fajila abbasi ruma kafalun jira ogeset sera buhato te kunisi nanno kana keset ro bani ojetan ogumma qabani intajajlani galer gali seran murtae kana kafalti saditu kan sano jetani isarra gibra motuma kafalu ogumma kana injiratu hata uti qabenya meq osos qabani lemilemti kallatti dan mirgikun isan ilalatu lekatin fayedemnif kana kisa dai fatani warren tajajila kana argachuf di hatat lebakatti mudatan tujrajechada kana malanni ademsa qulqulle su demtu kisat tudfa kunumma mal ramadda kumudrojedame qahamni raga kana kennus ittideme ogumma dan kennurat callisedum wa maname gafatef qof inqabu jedame rutti ka utujrawantatef kunis qormata tokkota usati jechada chikesat tajajila sira bilisa kana siyata gochudafi yokanammo lemile harqalle yibra gahe yechuda haqni sane akabajam gochudafi enyurra malto egama malto sojetamu qaba untachme addelayla tajajilli kuna kala faqabatu fi namni akka fayedamana karra fayedamu fi tokofa motumarra malto egama motumarra jalka motumman akka motumata chura utine sira kana qopesidenra ra hojira ko nu flafa ka qabato hojmani sa ka diru fechura hojumtan motumani moti ye fannat kenne lapsi kana hutine lapsi kana tumir kanese mirkanese gara hojiti jijire ma lapsi ku kan lamma famo biro abalanga oli gala biro abalanga oli gala abu maran tajajela sera bili sa kana lafa qabsi sura hojecha jira kana biro abalanga oli gala ubanno umukesat ke guddaqa ubanno umukesat birona balanga wali kala ficha san sa sadarkan jiran hawasi ubanno kana kargat hojjechun barbaache sata hojjetamu qaba hojjechu qaba kana ratechu inni birani mo qamolin wali no jennu fakkeja qamolin raga kenna akasila jenn qamolin raga kennan kun raga qulqullina fi halqa be sata akakenna akakennan laga nama fayyadamu qabu akatti fayyadamu nama haqa dabe sana yesu yumma satin dubartumma satin dubartin dubartumma satin daimni daimma satin haqa argatu tun argatina fe sanaf akka argatuf haqa besan raga sana so kennani isani ramo raga kana akka kennani rai gama ichuruma akuma oli galatti ujin kuni ragudaran kano jetamu biro abalanga oli galatini biro na abalanga oli galat ye fannaran hujikan wajjachu qaba kan jedhun qaba motumman illemmo akkuman jedhe motumman seerasan seerri sumir kana qaba seerri jiraachu baannan avokaato dirqisisu indandeessu hoji kanarrelle lafa qabsisu indandaamu wante seerri kun akka mirkanaa utaasisu marbaachisaadhaan jedha mbaayi gaaridame yabbo aftamu dhuma kanarratti maaltu hojjetamu qaba enyurra maaltu eegama wante untole yaaduma amma keerratti waadabaluufi egaadhimmi tajaajila seera bilisa haqa wal qabata akuma beeka mo addat akuma adageenyatiyu haqa dabu manna ilmu dabu wayyada kan jedamu jecha da bakki haqi awasa kana ke satti qabolana kun mali wal qabata qabeenya qabatan yerof wan sana akka bulchani ittajajani mirgasani kabachi facho dabu or mirga dinagdi masal dabu sani tin qofa haqa dabu jechun baaye ulfata da jecha kanaf akuma make geemotuma olana rajecha dirqa mayeramotuma ratumirgata yekana kabachisuf kabajuf kabachisu kan qamuleu ndati kanara darbe bironkeñ angol lapsidal chafedan beyekena me fijira hojmata kana bifa lafaqabatuna ka umurate tedeme wanga lafaqabsisu angasan antanet tigaru seroto majrani ogisoten seiran anno kana kisat swichwan dirqa masani bo mirkanesu bakka barbaachisaatee fankinnaa musaajiru tarkaanfii fudhachaa sirreessaa deemu qaba kanarra kan darbe waldaan abukaatota naannoo keenyaalle dhimmitti gaafatamummaa seeraa akkuma jirutti ta'e lammiidha
lamisani bakka bone hojjetu wanta teef haqaaf haqaan hawaasa isaanii dirqama seeraan irratti kenname. Ogee seeraa tokko seeraaf bitamaa ta'ee kabajamaa yoo ta'e fakkeenya ta'ee qaama biraa bakka buutee falmuu kanatti dandeessu dirqama seeraan isa irra taa'e kana baachuutu irra jiraata. Kan biraan qaamolee miidhamtoota sila jenne kallattiidhaan waajjiraaleen isaan ilaallatu jira. Waajjira dhimma dubartootaaf daa'immanii, dhimma hawaasummaa hojii wal qabatee kanneen jiran, maanguddoota kana hojii wal qabatee kanneen jiran isaan kun itti dhiyeenyaan waajjira abbaa langaa wajjin hojjechuu kan isaan qaban jechaadha. Qaama hawaasaa adda addaa kana waliin oolu wanta ta'eef kanneen kana gara biiroo abbaa langaatti fidanii hojii hubannoo uumuutiin mirgi isaanii haqi isaanii akka kabajamu gochuudha. Kana gama biraatiin miidiyaan ga'ee amma taphachaa jiru jecha. Hawaasni mirga isaa akka beekuuf asuma wanta dhaabnu caasaan abbaa langaa bulchiinsa haqa yakkaa qofa miti dhimmoota hariiroo hawaasaa irratti hojjeta. Kanaaf immoo namni harka qalleessa ta'e dhimma dantaa irraa qabu irratti harka qalleessa ta'uusaa mana murtii hawaasummaa gandaa irraa ragaa mirkaneeffatee fedhii yoo qabaatee fi kanas ragaa harka isaa jiru qaama abbaa langaa kanaaf dabarse yookiin waajjirri abbaa langaa mirga isaa kabachiisuuf kan hojjetu ta'uusaati. Kanaaf qaamni as keessatti ga'ee qabu manni murtiis iddoo olaanaadha kan inni qabu wanta ta'eef ga'ee keenya yoo baane hundumtuu kanaan itti deemuu dandeenya waan jedhu. Baay'ee gaariidha. Adde Laayilaa gara guddoofuutti deemaa jirra. Bifa dhaamsa waliigalaatiin wanti dabarsan yoo jiraate. Wanta xiyyeeffannaa argachuu qabutu jira. Akka dhaamsaatti wanta xiyyeeffannaa argachuu qabu tokkoffaa hojimaanni kun diriiruu qaba. Hojimaanni kun yoo diriire malee tajaajila deeggarsa seeraa bilisaa kana galmaan ga'uu hin dandeenyu hawaasa haqa qabee kanallee gargaaruu hin dandeenyu. Kanaaf hojimaanni kun diriiruu qaba. Labsiin wixiniin labsii qopheessine kun mirkanaa'ee hojiitti galuu qaba. Kan biraa hubannoo sansila jedhee hubannoo hawaasaa cimsuu barbaachisaadha. Hawaasni illee mirga isaa beekee haqa argachuudhaaf gara waajjira abbaa langaa sadarkaan jiru dhufee akka gaafatuuf hawaasni mirga isaa sana sirriitti hubachuu qaba, beekuu qaba, gaafachuu qaba. Callisuu hin qabu mirgi isaa dhiibame haqa argachuu dhabee taa'uu hin qabu. Haqa isaa sana mirkaneeffachuu waan qabu gara waajjira abbaa langaa sadarkaan jirutti dhufee mirga sana gaafachuu qaba. Abukaatuun akka dhaabbatu akka dhaabbachuu danda'u gaafachuu qaba kan jedhuun qaba. Habtaa. Tole anis almoost yaadii baay'eensaa ka'ee jira. Kanaan ala dhimmi kun dhimma xiyyeeffannoo barbaadu ta'uusaati jechaadha. Namni gaafa haqa dhabe sana hordofee rakkoo hedduu keessa galuu danda'a. Qabeenyisaa, maatiinsaa haala ammallee karaa seera ala jalaa battanamee kiraayisii adda addaatiif biyya kana keessatti illee deemuu danda'a jechaadha. Kanaaf tokkoffaa hanga hin jedhu qaamni as keessatti ga'ee qabu hundumtu ga'ee keenya abaanudha. Ga'ee keenya abaanu addatti immoo biiroon abbaa langaa waliigala Oromiyaaf caasaansaa dirqama seeraan itti kenname akkaataa seeraatiin raawwachiisuudhaan mirga lammiilee kabachiisuu qaba. Kanaaf immoo hawaas beekuu qaba jedhee kan yaadu akka magaala keenyattis yoo ta'e hanguma jiru namni haqa qabu waan jennu waan irraa mirga gaafatu kanaaf haqummaa gaafata jechaadha. Haqa qabu qabatee caasaa waajjira abbaa langaa almost guutuu Oromiyaa keessa kan jiru jechuun hin danda'ama jechaadha. Karoora wal fakkaataadhaan hoogganamna waan ta'eef gara waajjira abbaa langaatti ragaasaa qabatee ragaa qulqulluu ta'ee fi dirqama isarraa barbaadamu qabatee dhiyaatee mirga haqa argachuu isaa mirkaneeffachuu danda'a jechaadha. Kanarratti immoo dabalataan bakka humnaa ol ta'e tabukaatoo gara sanatti qajeelchee abbaan langaas hojjechiisuu waan danda'uuf kanaaf hundumtuu bakka jirutti ga'ee isaa yoo ba'e mirgi haqa argachuu lammiilee sababa dhabiinsa maallaqaatiin yookaan dandeettii dhabuutiin yookaan qaama miidhamaa ta'uu isaaniitiin dhabuun qabanii waan jedhu dhaamsa kana. Adde Laayilaa Mohaammed, biiroo abbaa alangaa waliigalaa Oromiyaatti abbaa alangaa naannoo, akkasumas obbo Habtaamu Magarsaa waajjira abbaa alangaa magaalaa Shaggaritti daayireektara dhimmoota hariiroo hawaasaa as istuudiyoo keenyatti argamtanii dhimma tajaajila seeraa bilisaa irratti ibsaa fi yaada bal'aa waan nuuf kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Hayya daawwattoota keenya, qophiin alangee keenya kan guyyaa har'aa kanumaan goolabamee jira. Mariisaa kan isin wajjin ture Anahaayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga ol agarrutti turtii gaarii.